deemummoo waraana biyya bulchuudhaaf deemuu san hin waraanu. Kanaaf warri abaa'us kana halaafinnata dirqama fudhatanii itti fixuu qaban. Warri mootummaatis sababa kanatti fayyadamanii abaa'oo dirree keessaa baasuudhaaf amma tooftan tokko itti deeman arga waan babarreessan. Caasaan kun harkaa bahee jira diigameera. Baay'ee Wallagga qofatti miti. Oromiyaa guutuutti even naannoo Amaaraatti caasaan diigameera. Caasaa kana humna waraanaatiin deebifnee jaarraa yaada jedhu qaban. Is not going to work. Durattuu kan diigame waraanan biyya bulchaa waan turaniif waraanni hoggaa uumamu caasaan diigame. Ammas deebiftee waraanan bulchitaa hin ta'u. Itoophiyaan amma booda ceekuu sirna abbaa irree bulchiinsa waraanaa ittiin baadhattu hin qabdu. Kanaaf isaanis sanii ni miti. Jarri lachuu waraana uummata keenya keessa habaasan. Waraanni bilisummaa Oromoos kaampiitti galee leenjee humna nageenya Oromiyaatti hamakamu. Makkalaakayaanis uummata keenya keessaa bahee kaampii isaatti hamakamu. Hoggantoonni siyaasaa dabballeen siyaasaa uummata ilaalcha imaammata tarsiimoo paartii isaa irratti uummata isaa haa jaaru haa qopheessu. Hoggansi siyaasaa Finfinnee jiru immoo filannoo itti aanu akkamitti adeemsifna haala kamiin adeemsifna kan jedhu irratti haa wal mari'atu haa walii galu. Cehumsa kana immoo waliinuu akkamitti utubnee deemna kan jedhu irratti waliin haa hojjennu saniin alatti uleedhaa fi qawweedhaan walitti deemuun waan tokko namuu haa beeku. Lola kana abadan abaa'oonis loltee mootummaa kana buuftee aangoo qabachuu hin dandeessu. Maaliif beektaa? Osoo niwukilaaraayyuu baadhatanii gaafa isaan mootummaa kana kuffisanitti mootummaa biyyi tunuu kufte kursiin irra taa'anii jirtu. Warri mootummaatis qawweedhaan inni warra abaa'oo kana daaraa godhee warra kaanis daaraa godhee akka abbaa irratti itti fufayan gaafa isaan achi gidaamii jara fixanii dhufanitti asiin kursiin hin kufti. Lachuu hin kasaara. Sabni Oromootis biyyi kunis hin kasaara. Kasaaraa asiinis deemtu kasaaraadha lola keessatti dhugaan siin jedha. Asiinis yoo deemte kasaaraadha lolatti. Asiinis yoo deemte kasaaraadha. Karaan sirri qawwee lafa kaayanii tapha siyaasatti deebi'uudha. Obbo Baqqalaa.